Viidiyoon kun Oromoo Muslima tahe bichaa fi yoo Muslima hin tahin viidiyoon kun siifi miti. Akkuma beekamutti Irreechi dhihaatee jira. Oromoo Muslimaa hedduu dhaqa. Amantii miti, aadaa teenya girsiifannaa jee warra dhaquuf viidiyoo kana dhaggeeffadhaa gutakka. Namoonni Irreechaa fi amantii wal qabsiisan jiru. Irreechi mataamti isaayyuu amantiidha kan jedhan jiru. Isa kana mee wal bira qabaati yaada ammaas utubaati naa deebisaa. Waaqeffataadha kan irreeffatu egga ta'e, Irreechi amantii Oromoo egga ta'e, ati Oromoo taatee egga uumamte, kun Irreechi kun arra kan calqabame miti, waggaa miliyoonii fuuldura kan calqabame egga ta'e, akaakilee abaabilee keetirraa egga dhufe, ati akkamitti lagatta? Lagachuu dandeenyaa? Dhiiga dibattee ati tisiisa dheechuu hin dandeechu ati. Oromoo taatee uumamtee waan san lagachuu hin dandeenye. Asirratti waaqeffannaa fi Irreechi adda adda jechuudha. Irreechi waaqeffannaan adda ta'uu hin danda'u. Waaqa dhaqxee galateeffatta. Akkamitti waaqa galateeffatta? Waaqaan galateeffattu adda ta'uu danda'a. Si keessa jira. Akkuma agartanitti viidiyoo irratti Irreechi amantiidha, waaqa keenya galatoonfachuuf kabajnaa isiniin jechuu jiran. Warri immoo nuti amantiif dhaqutti hin jirru, aadaa teenya agarsiifannaa, huccuu aadaa uffannee uummata keenya wajjin wal qunnamnaa warri jiru viidiyoo kana ammaas dhaggeeffadha. Shirkiif hin deeynu, tokkummaa teenya jabeessuu dhayna jedhan sheekh. Tokkummaa teenya jabeessuu dhayna. Tokkummaa Rabbii diigamaa. Tokkummaa teenya jabeessuun Rabbi nurraa hambisu. Yoo tana dhiifnee, yoo tana achi dhaynee shirkii tana dalayne, Rabbal Izzaan bilisummaa tana nu harka qabaa beekaa. Wannummaan baran akka nu harka qabee dhiiga akka dhangalaasu ta bara kaanii san irreeysa kute saniitu Rabbiin nu dallanee tana hunda akkana nu godhe. Amma lammada yoo achi dhaynee namni islaaminnaa himatu achi dhaqe diin irraayis bahe, shirkal akbar seene, Rabbiinis nu dallanee ilaa gabrummaa takkaan arkamin nurra kaayu ta'a. Hadaraa wanni isinii dhaamnu. So sheeyni akka jee dhageessanii jirtanii, namni achi dhaqee islaamummaa keessaa bahaa. You are no longer Muslim if you go to Irreecha. It is shirk, clear shirk. So warri hin beekin amma akka beektan, warri beekulleen tawbadhaa, karaa Rabbii deebi'aa. Yoo karaa Rabbii deebi'uu diddanii shirkii bika shirkii dhaqaa ooltan, Rabbiin amata 500 gabrummaa sirra kaaya. Tanaafuu karaa Rabbii haa deebinuu insha Allah. Akka barattan hawwiin qaba. Viidiyoo kanarraa share walii godha.